Nagaa Waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'eetu kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Chaayinaa, Heewaan, Kaanaadaa, Doolaara, Yuuroo, Awustiraaliyaa, Doolaara, Paawundi Sterlingii, Ameerikaa, Doolaara, Chaayinaa, Heewaan, Kuweet Diinaar, Saudi Riyal, Dubai Dirham, Jordan Dinar, Omar Riyal, Qatar Riyal, Israel Shekel, Bahrain Dinar. Kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatiin taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Guyyaan har'aa Febraarii 17 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Egaa guyyaa har'aa sharafni maallaqaa kan biyyoota kamiitu dabalee kan jedhu waliin ilaalla. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaatti wal wajjin hadabarru. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Tokkoffaa irratti kan argannu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 142 tuqaa saantiba 38 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 33 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 230 tuqaa saantiba 70 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 184 tuqaa saantiba 83 sharafaa oolee jira. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 38 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 137 tuqaa saantiba 17 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 53 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Paawundi Sterlingidha. Paawundi Sterling tokko 263 tuqaa saantiba 39 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Paawundi Sterling tokko 212 tuqaa saantiba 17 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Paawundi Sterling tokko 207 tuqaa saantiba 40 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi Sterling tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 194 tuqaa saantiba 34 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 155 tuqaa saantiba 60 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 12 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa oolee jira. Itti aanu Indihaadha. Indihaa rooppiin tokko 2 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indihaa rooppii tokko 2 tuqaa saantiba 00 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indihaa rooppii tokko tuqaa saantiba 68 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudii Riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 50 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudii Riyaala tokko 43 tuqaa saantiba
0.6 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saawudii Riyaala tokko 41 saantiba 69 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii Riyaala tokko 40 saantiba 40 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 52 saantiba 88 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 saantiba 99 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 saantiba 47 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 saantiba 28 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarrii tokko 274 saantiba 25 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shekel tokko 62 saantiba 65 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 505 saantiba 17 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 51 saantiba 20 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarrii tokko 516 saantiba 90 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Fannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessan firoottan keessaniif immoo sheerii gochuun dagatiina. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.